Raako akkam ture barumsi har'a? Gaarii ture. Gaarii ture? Sirriitti isin barsiisanii? Kottu bakka bannuure? Aha. Jaatamtee. Ati garuu sammuun keessaa akkasuma ismaartii taate naan galle isa dhuga. Abbaa keetti baate ani haadha keetti baataadhe baay'ee yaaddaan turan. Halkan nan boo'aa firaa koo erga rafte ani. Isheetti baataadhe michuutti baataadhe yaaddaa. Kunoo anatti baate intala abbaatti baate. Gaaffii tokko si gaafadhu. Qalameen afurii fi qalameen afur qalamee meeqa ta'u? Qalameen jaalladhu. Qalameen jaalladhu. Jaldeessi afurii fi jaldeessi afuroo. Jaldeessas hin jaalladhu. Maal ana herreguma si gaafadhaa fi malee qeerransi afurii fi qeerransi afuroo. Qeerransas hin jaalladhu. Toleeti gaa obbo Tofaatti baate fakkaata leenca jaallachuun kee nafu leenca afurii fi leenca afur leenca meeqa ta'a? Leencas hin jaalladhu. Daadi bosona keessaa ba'i. Bosona keessaa ba'i. Nan ba'a. Amma harmee keetti baate. Sila abbaa keetti baate hin jedhee. Harmee keetti baate amma sichaan galeen bo'o har'a galeen bo'o. Amma galteessa michuun hojjettu juusii dhudda moo asuma dhuguu barbaadda? Asii dhudda? Si waamure? Lubbu kottume. Lubbuun jedhe. Maal sunumti na waamaa gaa? Guyyaa guutuu namni na waamu jiru mana. Maaliif lama taa'aa hojjedhaan jenneen? Wanti nama bareedaa. Ishee feemee dhiisaa an cubbuunatti taa'ee yaadaadhaan mindaa keessan taa'ee nyaachuu. Maaliif? Maafin hojjettoota Maanoo taa'aa manoo lama akkasitti. Maaliif keessummeessuu sunumaan illee keessummeessu. Rakkoon qabu. Maal barbaaddaa fira? Juusii. Juusii rakkasiisaa jira? Juusii rakkasa. Maal rakkasiisaa jira? Lamee waan isin dhibu waan isin itti irraanfadhe yeroo darbee akkuma ishee na jaallattu badaalee na jaallattu. Ancaqqee nan bitee fi karameellaa nan bitee fi buskutii wayilee nan bitee sagaa miindaa barattee waan adda toltu jedhee mani gaa. Balaan sirratti haa dabalamu. Leen. Balaan jedheen du'i sirratti haa dabalamu. Anoo sana wee dhugaa lubbuun nan jaallattu isinillee janarra buttu isheenillee na jibbite kunuun anillee ergi na jibbite. Rakkoon qabutti juusii fidee fida. Tolee nan fidaa. Anatu fidame qarshii godhaanis sii bita tolee. Nan tuqin abbaa guutuu naaf heeru. Nama ta'uu kee wallaalte miti. Mucaan bineensan jaallattu ammayyuu bosonaa bahinaan jirti. Waan akka qamalee waan akka jaldeessaa kana argaa isaan jaallattu. Jaldeessaare. Eessa irratti tokkotti asii fiddaa? Dhaqiiti. Natti jedhee. Kaaffee abbaa koo keessa teessee asii walitti haasofaa taate. Yoo haala soraattu obbo Tufaa soraattu. Maal akkas guddisa baduun? Xalayaa tokko irratti gaggeessa. Hojii raari'uu fira. Dhiisi. Maaliif hojii kootti gufuu taataa? Ati haadha keetti baate? Isa dhugaa arran bareeddisi. Annatti baate dheeraa fumaa sirbaa ture malee gaafa ta'e irratti si'a torba ililcha. Maal taatu si'a shanan ja'an tokko qofa ililchee tokko jedhee boo'eerate. Isa dhugaa as teessee nyaaphaa hojjettaa kee maalittan beekan? Rakkoo qabuuti dhugi maal goota? Hello. Oh. Dhufaan jira. Si'a shantama sitti maasiini? Nan dhufa nama wajjin hin jiraatu nan dhufa. Shaabe fidi.